Guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa olee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoon hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanaalii kana baga nagaadhaan gara chaanaalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanaalii kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatiinaaf taatanii laayikii gochuudhaan sheerii gochuudhaan subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Guyyaan har'aa January 4 bara 2026 akka lakkoofsa faranjootattidha. Guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura obbolaa gaaffii na gaafataniifan deebisaa. Gaaffiin obboleettiin tokko na gaafatte akkas jedha. Gabaa gurraachaa yoo ergatanii birrii namaaf hin kennan jedhanii dhugaadha moo natti himi jettee obboleettiin gaaffii kana na gaafatte. Yeroo kanatti gabaa gurraacha irratti mootummaan xiyyeeffannoo guddaa godhee waan jiruuf yeroo maallaqa keessan ergattan of eeggannoo guddaa gochuu qabduun isiniin jedha obbolaa kiyya. Fakkeenyaaf karaa nama beektanii nama sana hin beektan yoo ta'e immoo dursee maallaqa isiniif ergee deebi'ee nama sanarraa fudhatuun karaa nama akkasii ergachuu qabdu jechuudha. Inni lammaffaan immoo maallaqni keessan yeroo baankii seene jechuudha. Yeroo maatii keessaniin deemaatii maallaqa fuudhaa jettanii maatii keessaniin biyya alaarraa ergame jechuu hin qabdanii. Iddoo ergame sanaa itti himuu qabdu. Yeroo dhaqanii maatiin keessan baankiidhaa eessarraa ergame jedhanii hin gaafatu namoonni baankii keessa hojjetan jechuudha. Maatiin keessan immoo hin beekan waan ta'eef biyya alaarraa ergame jedhuun. Yeroo sana siistamarraa akka biyya alaarraa hin ergamne siistamni hin baasa waan ta'eef akka gabaa gurraachaan ergame namoonni baankii keessa hojjetan hin beeku jechuudha. Isaan booddee maallaqni keessanis isiniif hin kennamu achumaan hin fudhatama. Akkaawuntii isinirratti ergitanis hin cufama. Akkaawuntiin daldalaa sanas hin cufama. Daldalaan sunis barbaadamee hin qabamaa jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo maallaqa keessan ergitan maatii keessaniin Itoophiyaa keessaa ergame maallaqni kuni jettanii dursitanii itti himuu qabdu jechuudha. Isiniif galeera jedheetanii yaada. Gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin haa dabarru. Tokkoffaarratti kan argannu paawundi sterniidha. Paawundi sterniin tokko 251 tuqaa saantiba 91 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin paawundi sternii tokko 205 tuqaa saantiba 85 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin paawundi sternii tokko 197 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa paawundi sternii tokko 194 tuqaa saantiba 01 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 33 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankii yuuroo tokko 179 tuqaa saantiba 84 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankii yuuroo tokko 174 tuqaa saantiba 04 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa yuuroo tokko 174 tuqaa saantiba 23 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 24 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108 tuqaa saantiba 76 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 187 tuqaa saantiba 01 sharafamaa ooleetiin
jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 69 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 150 tuqaa saantiba 91 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 150 tuqaa saantiba 52 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 608 tuqaa saantiba 84 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankiin Kuweet diinaara tokko 493 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Kuweet diinaara tokko 481 tuqaa saantiba 10 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayidha. Dubaay diraamni tokko 50 tuqaa saantiba 95 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43 tuqaa saantiba 95 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Dubaay diraamii tokko 41 tuqaa saantiba 29 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Dubaay diraamii tokko 40 tuqaa saantiba 98 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudi riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 89 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudi riyaala tokko 43 tuqaa saantiba 01 sharafaa ooleetiin jira. Oromiyaa baankiin Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 43 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itoophiyaa Saudi riyaala tokko 40 tuqaa saantiba 13 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Bahareenidha. Bahareen diinaarri tokko 495 tuqaa saantiba 94 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Omaanidha. Omaan riyaalli tokko 486 tuqaa saantiba 46 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 263 tuqaa saantiba 85 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 49 tuqaa saantiba 80 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 58 tuqaa saantiba 23 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruppiin tokko 2 tuqaa saantiba 10 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Xiyyeeffannoon sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naa barreessaa. Haga xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatooma. Haga qophii biraatiin walitti deebinutti nagaa keessa tura.